አረ ቤት ውስጥ ያለው መስሎኝ አልጮኩም። ወይ ዘን ምን ሆነሽ ነው? ማን taate? ሲና ጃጂ ምን ያህል ካፌ ነማ dhagee ቲክታከር እኮ ከቤት መውጣት የለበትም። Dhageeffadhu rifeensi namni meeqaan siidhamu jiran maashaalla maashaalla haadha tiyya haa isumaaf taate kaa way isumaaf taate kaa Maal ati ati mataa dhaadhu naan hin jenne ከዛ dhaadhu kan. Ee daraartuun illee dhaatte. ከዛ uffata sana boru nuu fidaa jedhiin kaa. Uffata sana boru nuu fidaa jedhiin. Ee wala. Kaafee laal. Kaafee jiru raafadhee iyyee bara. Viidiyoo beekaa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Maakki kiyya akkam nagaana ana si maleedha. Eenyu si malee? 5G dha kun ni banadha. Mucayyoo manarra dhufaa ol isaan kaaduraan si malee hin beektu 5G. Eh? 5G kan mana kee dhufaa ol isaan hin beektu si malee kajaamu san. Sin barre viidiyoo banadhu. Maakki kiyya kun banadhee hin jira viidiyoo ni banadha achi kun ana laa. Kanaan jira maakki kiyya laa. Ana maakki kiyya ana. Ati Na dhukkubee bara. Akkamiin mana kiyya dhufte har'a? Maakki na dhukkubee bara xiqqisha na dhukkubee bara na dhukkubee ture asnaafin laayif tiitaa kana Na gubbaa namaan galabattee jechuudha. na arrabsuun turre. Ani immoo maakki Hayyee maal jette maal taate nagaa? Maakki teenya yoo haayyoon si arrabsee buleetti jedhiifama naa godhi yaa buleetti warra arrabse hundaa wayititti balleesseetiin dhiifama jeenni jira mana mana hawanisti azaa Hamzaa Sheekh Jaabir faa wajjin achiin ture mana faati faatii faajii achiin ture maakki tiyya na dhukkubee xiqqishoo. Si dhukkubnaan dhuftee jiru gaafa fayyaa qabdu na arrabsitee. Maakki tiyya rabbiin afaan kana naa qabu sin arrabsine yoo namni akka sin jeessa mata na dubbistee turte si na gaafattee turte maakki an sin arrabsine namni waan akkasii yaade immoo rabbiin isaa gar malee awwallee laa takkaa maqaa kan jedhee tokko rabbi naan gaafata maakki tiyya taa'e waan namaa jechi namaa dhiisi. Maal duba? Maakki anaa feetee gidda turre hasabanne turre garuu too ani jechuun miidiyaa kana gubbaa hin jiru. Xiqqeesha na dhukkubee mataa kana dhukkubee ture. Miidiyaa kana gubbatti ol ba'ee Sagalee dubbachuudhaafis ol ni kaasi natti dhaga'amu alan jira. Miidiyaa kana gubbatti ol ba'ee himachuudhaafis ni sodaadde. Laakiin namni duraan na beeku gise karaa gubbaan na agare. Himaan hubiti hoolaa yaa kisin an jaan namni duru na beeku jechuudha. Ammaan tana ani bakka san hin jiru bakka duraan san hin jiru na dhukkubee mataa na dhukkubeetiin egaan hojii mootummaa gallakkisee amal lama hojii mootummaa gallakkisee amal lamee kana jechuudha. Ani tujjaara itti na arrabsuun turre mana kaafee hundan banadhe itti eessa kute kaafee? Maakki teenya ta'a maakki akkas hin jenne ta'a rabbii kee ta'a isin hin jenne akkas hin jenne wallaahi. Wayna kaaf ani ani rakkoon qabu bara ani sitti na arrabsuun si haadhaan namni na arrabsuun irran kaa'ame si galee irran kaa'ame garuu kaafeen kan kee eessa kute kaafeen Somaalee keessatti bante. Maaffii teenya ani dalagaa duraan namaaf hin dalaguu ture dhugaan siima gaaf takka illee namni maallaqa qisha naa kanneen keessa dalagaa galadhee achirraa rabshaan kaanaan inni irraa gale Somaalee irraa gale jechuudha na dhukkubnaan hin gale wallaahi gabaabdumattu. Kaafeen kan kee hin kasaarte? Eenyu hin kasaare maaffii teenya? Yoom kasaarte? Hoteela dhiiseetiin galee achumatti dhiisee gale bakka achirraa bakka hin jirtan irraa dhiiseetiin gale hoteela achi booda bakka taa'uutti hin jira. Narkubeettu maakkii teenya wallaahi laazii wabillaa dhugaan siimaa mana buleetti yaamsi qaanfadhoo araan tana garuu maakkii jara kadheen sun dafe bakka si balleessuus gara naakuuti maakkii jara geeffadhu siifin hima an bakka araan kadheetiin sun dhufee buleetti tiyya eejallee fatiin faanillee na gargaaranii sagalee naa tahan na gargaaranii sabiqinaa dhaabbatu Maakii tiyya na dhukkuba xiqqisha kana gargaartu nama kan uummata Oromoo akka uummata Oromootitti akka sagalee naa taatuun barbaada. Har'aan tana yoo inni waatii yookaan dhukkubsadhee yookaan mataa waan takka keessa rakkoo takka keessa bu'e har'aan inni as biyya sagalee naa ta'u isinuma jechuudha. Kanaafuu osoo hin kaara san hin kunne jechuudha. Maraataa fi abbaa qabataa miti. Anna dhukkube maakii tiyya waan narra laaltu takka hin qabdu dhiifama naaf godhi. Rakkoon qabu ani ani oguu duraatillee isin beekne giseen si galchu ni beeka. Erga san boodaan ana 5G jennaan si beeke. Rakkoon hin jiru namni namni jiru beekee namni jiru wayii ni balleessaa wayii ni sirreessa si galee. Waan ani waan takka sin goone waan ati na barteef illee hin beeku. An takkaa sitti dubbadheen hin beeka. Hin beektu. Maakii tiyya dhugaan sii maati. Ambisootiin na jira. Tiitaa gubbaa si bichaa miti. Nam meeqaan arrabse tiitaa gubbaa nam meeqaan arrabse. Bisootiin na jira. Sanicha nama meeqaan arrabse. Edda kanaan jaan fatiin faan ni beekta. Isaan cifaan dhiifama jinnaan jaan edda. Laal. Isaan cifaan dhiifama jinnaan jaan edda fatii faa himeef. Tiitaa gubbattiin biyya nama arrabsu ture nama arrabsu alaa. Laal. Ani duraan illee ni adittaami. Mana kiyya si galchee fooloo siif goosee giiftaroonni kiyyallee akka giiftii siif kanan puush siif gooyisuun ture miti mana kiyyatti. Ee ee naa gootee naa Waa gootee. takka sin godhin ati deemtee na galabbattee na arrabsite uumaa sin goone. Yaa maakii taa'e. Okay hayyee hayyee. Malee uumaa sin goone. Namni hundi akka puush si godhu fooloo siif godhu waan meeqa. Yeroo ati Sirri. na arrabsite. Sirri. Sirri. Aan ammallee rakkoo hin jiru dhiifama siif godhee hin jira gin barbaachisaa miti si galee akkas ta'uun Sirri sochii. hayyee. Hayyee. Amma eessa jirta? Nama magaalaa Harariin jira. Na dhukkubeetiin maakii teenya ama lama guutuu mana keessaa gadi hin bahu. Namummaa maxxaneetiin mana namaa qabu jira adda. Mana kana ni nyaadda. Na dhukkubee bakka mataa na dhukkubee jechuun hojiis gallakkisee hojiis dhabee maallaqaas dhabee waa takka dhabee waanii wayiin bitadhe yookaan wayiin diriirraa nooliin diriirraa Harariin dhufullee ni dhabee rabbiin nagaa na bulchee maakii teenya. Nama beekutu qarshii 300 400 na argee na jiraachisuu jira. Akkasittiin qullaa fi meeshaa manaa taniin qabu hunda kaaseetiin lafa mushammaallee kaaseetiin nama ammaan ta'anii beektaa fidi siraa binnaa siraa binnaa jaaniin kumbulaa fi seelanaa qabu hunda gurgureetiin qullaa dhaabbadhe jechuudha. Yoomi taateen kun kan ta'e silaa nama dubartii si zarafe. Kun baatii 5 dura taateen kun kakaate jechuudha. Namni hundi isa erga gunaan jiisni kiyyaadhaan kaasu akkumatti biloo gurgureet maan calgee taa'u jira jechuudha. Takka miidiyaa gubbaas ba'een beeku takka. Bakka namumaan arrabsa bakka nama kana faana kafeen nama kana arrabsee arrabsee gabbaa. Kanallee itti rakkoo jamana fatii faatti ibsadhee rakkoo nama arrabsaan jeen bisootiin no qabeen jeen nama sana hundaan dhiifama jinnaan jaanii dhiifama jeen hundaa dhiifama godhee fayyada bakka. Duuba ati amma dhaggeeffadhu ati sheefaami. Sheefaa bar ani sheefa naan hin jenne. Ee an sheefa maakkiitiya. Eegaa waa hunda mulawwaas godhuu ni dandeessaa waxii lukkuu ni goota waa hunda ni goota. Niin godhee. ወይኔ ወይኔ ኪንግ መጣ ኪንግ መጣ how are you how are you how are you dhaggeeffadhu kanaafuu mooyaa keetiin dandeettii keetiin maaliifi mana nyaataa tokkotti qaxaramtee hojjettee hin jijjiiramne fayyaa qabdaami Na dhukkuba maakii na dhukkuba bar maakii. Maaltu si dhukkuba? Ustaaz maama guyyaan Waan biraan sagalee kee hin dhaga'amne. Dhaggeeffadhu ustaaz maama guyyaan biraan weeraraan tana jechuun mana isaa jechuudha. Waa'ee kiyyaa maama guyyaan da walii gaafadhu. Ustaaz maama guyyaan biraan walii mana isaa har'aa Harar magaalaa Harar. Mataan na dhukkuba maakii. Maal si ta'e mataan? Mataan na dhukkuba bakka nama dalagaa dalaginaan jaanis hin fadu. Bakka akkamatti bakkuma takka diriiraa jechuun nama tokko qabadhee maan achumaan jiraadha nama wayiitti akkamatti qoonqoo biraa nyaadhee achumaan lafa akkamatti jiraayyuu jira jechuudha. Akkasitti edda fatiifaa Hamzaa Sheejjaa Burfaana dubbisanii jechuudha. Rakkoo ija hunda itti himadhee Hamzaan faana rakkoo jisan naa baranii jechuudha. Namni na beekullee itti himee jechuudha. Waa'ee nantee simanii fi edda akkasitti Bakka maallaqa. Dhaggeeffadhu. Amma gizeen galee an bar yoon ala ba'ee taznaannoo ofiin dhufee garuu bakka manattis alattis bakka mee gizee mana galee rakkoo keessan na himtan gizee mana galee amma ala alaalan jira bunni kiyya qabbanaa'ee. Taate. Gizee Gizeen gale gizeen gale ayaa. Haa taate bakka maa taate. Gizeen gale bakka laayifii sin galcha booda. Taate bakka taate taate taate. Nagatti nagatti booda gizeen dhufe inni dhufaa. Ayyee.